Alhamdulillah jenna shukrii rabbii guddaati hadiin kana nuuf kenne mootiin dachee samiiti hayyoof abboo baradhu barsiifadhu ilmaan. Acee nyaatte jarri. Ima dhufaa keennas barrii hin madaalu karri harma muraa beeka jarri. Numatu wal cabsa kana bu'aa bare jarreeni. Farda dhiisuu qabdi warri kalee dhufe harreeni. Namnillee dagatu dhiiga lammii waaqnuun gatu. Bayee hafee aceen nu cabsee lafee isa lammiif dhugaa dubbatee du'u heddu ka'e qomoon bakka kee bu'u. Lubbuun namaa homaanuu hin madaalamtu sabaaf du'e acee nu badhaa martuu. Waan jedheen ganamni galgala komatee hin dhaqqabda jedhee sobee nat taphatee guyyaan jidduun dhufe carraa lama baatee galgallillee dhufe rakkoo qarqabatee ganamni fixeensa galgala nu tolchi karaa sirriif kaane ati nu hoffolchi balaa gara malee ufumaa nu oolchi. Namaan hin ga'u. Namaan hin geettu dacheen adduma nyaatti abbaa feetellee. Dache sirra taa'ee dhara dalaga namni. Sirraa nyaataa dhara dalaga namni. Si keessattuu boru ka galu dhara dalaga namni. Ani siin hoola. Ani siin amaana. Ani siin amaana dache. Ani siin amaana. Ani sin tuqu. Hin safu. Sirra jiraadhee ka boru bulaa oolaa kiyya hin beeku hin safu. Asi gale dache. Goda gale dache. Atillee bakka maraan dhabamtu. Fira biraa siquu danda'an dache si biraa gara siqan hin qaban. Jiranillee gara siqan hin qaban du'anillee sittuu galan dache. Tana wallaale namni dache. Namni odoo afaan beeku osoo sammuu qabu waan qabu wallaale dache. Waaqa anaaf dachee tana uume. Asin na dhiifta moo asin na baafta yaa dache. Ta bakka maraa jibbee, ta magaalaan itti baay'attu jibbee, ta konkolaataan itti baay'atu jibbee, ta ifaan itti baay'atu jibbee. Che Goota meeqa liqimsitee, ka jiru immoo walii galtee dhoorgitee, bu'aa heddu itti fakkeessitee, angoo ilma namaatin mi'eessitee, yaa dachee martinuu gara kee deebi'aami, maaf walitti dabaa, maaf walitti cabaa, maaf walii galtee dhabaa, maaf akka ati ufirra jireessitu boru ufit deebiftu wallaalaa namni, dachee, nama qaalii meeqa fudhatte dachee, hedduu ganaa fudhatuu deemta dachee, acee kiyyaa fudhatte dachee. Waaqoo Guutuu nyaatte, Jaarraa Abbaa Gadaa nyaatte, eennu nuun dhiiftu dachee. Yaa barii tana ati dhiite borulleen bariita maaliin bariitaa kee hin eega. Eegaa ture kaleellee ammalleen eega kalee dhibame nama na yaalu dhabe odoo ogeessi jiru ogeessa dhabe osoo qabeenyi jiru abbaa qabeenyaa dhabe ufiiyyuu qabeenya dhabe tiyyaayyuu qe'ee dhabame kalee gaafa baadiyaa jiru baadiyattillee jiraachuu dadhabee baddama ol bayee waan qoraan waan lubbuu tiyyaa bilcheeffadhuun soqadha jedhee yoo olii gad deemu bosona keessa maa deemta shantamee ta'itta torbee ta'itta jedhan uf dadhabe magaala gale gara guddinnaa siqa jedhe warra guddate yoo ol caqasu kuun barru jedha kuun diima jedha kuun gurraacha jedha bifa wal qabachuu dadhabde ufiiyyuu waaqa Jarallee walii galchi. Anallee mana galchi. Mee karaa ufii beettu nu eemari. Amma karaa wallaalee asi gale. Garam deema? Garri marti dukkana. Nuu bariisi si geette. Nu bara maraa warruma barii eegu. Bara maraa ma barii eegu nu. Warruma goda galu. Warruma qe'ee ufiitii baqatu. Warruma maqaa dabalatu. Warruma waan hin beenneen dhabamuu qe'ee. Kama farrajuu kama wal farrajuu. Hambatu nu dhibe ma ufii wal dhibne. Naa galuu dhabde tana eennu namni nu dhibe. Waaqni akka namaa nu uume dachii tanarratti. Waan biyyi qabdu ima qabna. Sagalee allaattii kana dhaga'uu naa wayya. Sagalee qilleensa qulqulluu kana dhaga'uu naa wayya. Goda waan dubbanne kana keessa ooluu naa wayya. Keessa buluu naa wayya. Bakka meeqa ture bakka namni natti haasa'u, bakka namni na dhaga'uu danda'u, bakka anillee nama dhageessisuu danda'u ture. Nama na dhaga'u dhabe. Rakkoofillee jedhe. Bosona gale, cilee gube, xaawulaa boce. Muka keessa maaf deemta af maqaa 550 dabaladhe hin shakkamta jedhanii baye qe'e gale fira qaba jedhe abdadhe abdii san dhabe. Waanii wallaallee waan keenna wallaallee numa wallaale mo nu wallaalchisan kanaa ree jijjiiramni kanaa jijjiiramni jijjiiramni akkana gara deemu qabu asuma hafa. Eessa gala? Deemuu eessa gala? Asuma naa wayya. Haga guyyaan kiyya ga'uuf asuma taa'a. Kabajamtoota daawwattoota keenya mata duree walaloon yaa shanee jedhu qabadhee dhiyaadheen jira. Ayaataan akka nu hordoftan dhaamsa keenyadha. Yaa shanee akkasitti qabsaa'uun biyya bilisa baasuun alagaadhaaf firoomtee wayyaanee lafaa kaasuun. Mee ati Oromoodhumaa Oromoon hattuudhaaree? Mana gumaa ol seenaa Oromoon gantuudhaaree? Oromoon albaadhessa miti garaaf hin bulu. Amma yoonaatti ni goonni diinaaf firoome hin jiru. Isin garuu har'a Wayyaaneef bitamtanii silaa garaa bal'attu waan qoonqoo argattanii kan dafqa namaan feene biyya hojjettee nyaattu dhiigarra dhaabbattanii dabarsitanii laattu. Afaaniin Oromoodha dubbii yoo odeessitan garuu Wayyaanee wajjin awwaala qopheessitan. Baay'ee fakkeessitanii Oromiyaa koo jechaa hin yaadattuu adaraa isa gaafa Irreecha. Maaluma isaa waccituu bukoo meeqa baattanii dhiiga qeerroo Oromoo akka saree nyaattanii. Oromoo bilisoomsuun daa'ima qalaniiti? Biyya hannaan duroomte Maqalee dhaqaniiti? Isin hin dhaqxan miti warratti galtan malee dhoksaan miidhamuu Oromoo amma reefuu nuu gale. Afaan keessan kan keenya seerlugni wal qixxaatee yoo Oromoo koo jettan dhugaa nutti fakkaate nuuf qabsaa'aa jennee sagalee isiniif taane ergamni isin baataniif gaafas adda nu hin baane. Nu faana osoo nyaattanii qeerroon meeqa dhabamee barataa hiyyeessaatu agabuu awwaalame. Rasaasuma keessaniin dubartiin ulfaa duute yoo kan Oromoo robu dhiigni kan keessan guute. Oromiffa dubbachuun Oromoo isin fakkeessee dhiigni keessan baramee dhugaarraa isin fageesse. Yaa fakkeessuu keessanii miidiyaan kan keessanii Oromoo Oromoo jettu mana lagaa teessanii. Yaa shanee haadha garaa yaa ishee fakkeessitu yaada kee sirreeffadhu sobni isin milkeessitu. Akka Oromoon taane erga biyyi si bare teessee buddeena hin nyaatin ofuma ajjeesi malee. Utuu Oromoo taatee mucaan haadha hataare silaa farda Wayyaanee arree Gibtsii taataare. Oromiyaa koo jettee amma awwaara kaastu Oromoon haxxee ta'uu xiinxaltee adda hin baastu. Kaleessa sii wajjiniin gootni baay'een hiriiree dhiiga Caaluu Hundeessaa kan dhuge si mitiire. Jara keessani miti kan ajjeese Eebbisaa isinis faana turtan gar tokkoon nu leellisaa. Yommuu isin odeessitan in fakkaata waan sirrii garuu biyya gurgurtu taatanii fira birri. Oromoo koo jettanii yommuu yaabdan miidiyaa harka isinii rukutu warri lixaatiif dhiyaa. Lafee Agarii Tulluun gamoo hundeeffattanii foonsaa Wayyaanee wajjin kukkuttanii nyaattanii dhiiga Jaaluu Hundeessaa harka ittiin dhiqattanii kan Eebbisaa Addunyaa qalattanii nyaattanii. Atamma Oromoodhaa shan sin bulchiin maleessa hattuu akka keetitu Itoophiyaa geggeessa. Dhiiga daa'ima hiyyeessaa ormaa wajjin soorattee keesso jiikee sareedha irraan hoolaa fakkaatte. Utuu Oromoo taatee haadha hiyyeessaa hatta mee ati maalumaan qabsaa'ota fakkaatta? Qabsaa'aan hattuu miti doorsisaa haadha hiyyeessaa hojiidhaan agarsiisa malee hin bulu odeessaa. Yaa shanee fakkeessituu kan dhiigni kee Wayyaanee biyyi sirratti baree kan ati yaadde hin taane. Adda baasii himadhu ta'uu kee qomoo hattuu kana ta'uudhaa baannaan jiraa kee of hin agartu. Jabaadhu qaqqabadhu Geetaachoon faa sokkanii Maqalee keetti sokki deemsa guyyaaf halkaniin qabeenya hiyyeessaa hattee handaaqoon isin haftu humna addaa sirraan ba'e osoo of gattee raftu. Ani maqaan siif baasa jedhee kophaa koo yaalee hunduu sitti guddata waan siif ta'uu wallaale. Sareedha yoon siin jedhe isheenuu ormaan duttu. Gadheedha yoon siin jedhe hanga gadhees hin guuttu. Tole maal siin jedhuree kamiin sitti moggaasu? Jechatu xinnaate hoo maal jedhee si arrabsu? Hattuudha yoon siin jedhe hattuun kan haadhaa hatti? Gantuu jedheen si waama hojii kee wal fakkaatti. Gibxiin abbaa garaa kee juuntaan haadhoo dhiiga kee Oromoo ofiin jettee wal hin fuudhin maqaa kee. Ati juuntaa sirriidha waraabessa halkanii kanaaf hundaan jibbamte akkas ta'uu kee arganii. Namni biyya geggeessu gadhee akka kee miti. Har'as kan si deggartu Wayyaanee akka keetiiti. Siif qopheessinee jirra awwaala reeffa keetii jechuun kan sitti cabse Galataa Tasfaayeeti. Naaf galaanan dubbadhe bu'uurri hundee rakkinaa. Warra isinitti tolles warra isinitti hin tolles deebinee wal argina. Galatooma!